Sirni gadaa deebi'aa dhufuu isaas mallattoowwan mul'atan keessaa bara 2008tti Odaa Bultumutti giddugalli gadaa Odaa Bultum jaarrawwan lamaa fi addaan cite yookiin badee kan ture Odaa Huleen bara 2011-12tti deebi'ee kabajamuun eegalameera. Bara 2012ttis Yuunivarsiitiin Madda Walaabuu sirna gadaa sadarkaa maastariitiin barattoota leenjisee akka eebbisu taasifameera. Sirni gadaa seena qabeessaa fi umurii dheeraa kan qabu ta'uusaa irraa kan ka'een haala qindaa'aa fi sirna qabeessaan barreeffamee fi barsiifamee waan hin beekamnee fi siyaasaa fi hawaasummaa biyya keenyaatiin wal qabsiifamanii hubannoon dogoggoraa uumameera. Kanaanis sirnawwan turan hacuuccaa fi dhiibbaa akkasumas uummata Oromoo irratti gadadoo fidaniin sirni gadaa hiika bira akka qabaatu taasisaniiru. Dhaloota haaraarraa gahuusaas namoota hedduu biratti ajaa'iba ta'eera. Sababiin isaas yoo xinnaatee waggoota 150 olii fi sirna cunqursaa jalaa darbee akka haraatti hanga sadarkaa addunyaatti dagaagee waan argameefidha. Sirni gadaa kun deebii akka guddatuu fi uummata Oromoo biratti akka sirnatti bulmaataatti diriirsuudhaaf hawaasni haatiif abbaan jaarsoliin hayyoonni Oromoo hariiroo cimaa taasisaniin kunoo asirra ga'eera. Galtiiwwan fidamaniin akkasumas yaadawwan dhiyaataniin sirni gadaa kun dhaloota irraa dhalootatti akka darbuu fi itti gaafatamummaan uummata Oromooti kan jedhuufis kanaafidha. Seenaan afaaniin dubbatamaa ture kun yeroo ammaatti daa'imummaa irraa eegalee akka baratanii fi beekanii fi sirna barnootaa keessatti hammatameera. Sirni gadaa kutaalee hawaasaa hundaa qixaan fi sirnaan waan tajaajiluu fi akkasumas bulchuuf itti gaafatamummaa tokkoon tokkos seeraa fi qajeelfamaan kan ramadamudha. Sirna gadaatiin abbaa gadaa kan ta'u dhiira ta'us aangoof itti gaafatamummaa abbaa gadaa gadii kan hin taane kan qabdus haadha siinqeenis gumaata guddaa qabdi. Sirna gadaatiin keessumaa dhiironni hawaasicha keessatti argamanii guyyaa dhalootaa irraa eegalee hanga maanguddootti waggaa 8 qoqqooddee itti gaafatamummaa fi mirgaan tarreessee kan qabu lubaa kan jedhu qaba.